Baba isa ani darrabeen biyyoota nyaanni as geenye barattoonni Oromoo 500 ol ta'an yuunivarsiitiidhaaf kolleejii adda addaarraa ari'amanii halkan walakkaa doormiin abaasanii yogguu facaafaman eenyu kan isinii qaqqabu isinoo abbootiin warri as jirru kun ilman qabdanu firan qabdanu ijoollee keessa faffacaate san eenyu kan walitti qabee mana keessanitti galche eenyu kan firoottan keessaniin isin ga'ee dargaggoota sana gochuudhaaf darrabeeniif anis warri akka keenya waldaa Mancaa fi Tuulamaa gaggeessaa turre tarkaanfannuun iyyuu bilbilee nutti barbaadamaa ture rasaasa adda keetti naqanii jechaa baankiidha ijoollee qarqaarsaaf walii baasuu danda'u sodaachisa meeqatu nurra gahaa ture lafa hojiitti maaltu nurra gahaa ture sana hunda dhiibnee keessa baaneetiif ilmaan Oromoo bakka bakkatti qoonnee qallabaa ture ji'a sadii har'a barattoonni yeroo sanaa inni kaan dhaaba siyaasaa addaa keessa galee inni kaan immoo biyya ormaa dhaqee horii sassaabaa jira. Seenaan sun dagatameera. Haaromsachuu qabu. Ilmaan Oromoo isheen babbareedduu cucculuqxuun suni dhiibba alagaadhaan irra ga'e waan nyaattu dhabdee daabboo itti bituudhaa fi kiraa manaa kaffaluudhaa fi Mancaa fi Tuulamaa. Kan ilmaan keessa isiniin ga'e gara biyyaa gaafadhaa. Maarree waldaan kana hojjete. Diinaan bubiiroon isaa achitti cufamu as biyya bilisa taate keessatti maqaa kanallee jiraachisuu nurra jiraatu Oromoo. Kana hin goonu taanaan salphina seenaati. Birrii boorsaa guuttachuu dandeenya ta'a. Birriin biyya alaa garuu hin galaa akkuma sanaan ba'a. Garuu seenaa hojjete. Darrabeen har'as qawweedhuma diinaa jala dhaabbatee bokkise. Garuu biyya bilisa keessa teenyee walii gallee waliin haasa'uu dadhabnee ta'a. Darrabe rakkinan si wajjiniin achitti argaa ture iyyuu anaaf salphaa. Rakkinan biyya alaatti argaa jiru kana caalaa. Oromoon safuu walii qaba biyya keessatti. Wal dhagaa garaagarummaan siyaasaa amantii adda addaa hoo jiraatullee wal kabaju. Asitti garuu safuu Waaqayyo nutti araaramu. Guddaan xinnaa isaa guddisuun barbaadu xinnaan isa guddaa isaa kabajuu hin beeku. Warri beekan jiru safuun isinii fudhamu warri kan hin goone garuu kanarraa hadachaan waldaa keenya ijaarrannu hacimsinu gara biraa miti horii buusuun maal Oromummaadhaan meeqottaa tokkuma haa taanu. Siyaasa keenyas amantii keenyas akka barbaadan ittiin gaggeeffannu garuu walitti kan qabnu Oromummaadha. Oromummaan kaabaan dhufne kibbaan dhufne ba'aan dhufne lixaan dhufne bakka hundumaa Oromummaan jirti. Oromummaa keenya irratti walii gallee hojjanna taanaan siyaasa keenyas hin guddifanna. Isa wal dhabees hin araarfanna. Hirree taana sana booda hirree ala taanu immoo abbaa biyyaa taana. Nuyi garuu walitti araaramuu dadhabne Waaqayyo walitti nu araarsu ba'aa Alamuu Qixxeessaatii fi Taaddasa Birruu nutti dabarsan Maammoo Mazammar nutti dabarsan darabeedhaan irraa jalaan bu'aa dhufeera. Ba'aa kana fudhaame ilmaan Oromoo har'a mana hidhaa keessatti dararaan meeqa irra gahaa jiru nuyi kan jarri eegan nuyi garuu faffaca'inayyuu dabarsaa fi jirra. Kanaaf waldaa Mancaa Tuulamaa deebisnee ijaaruu akka namoonni Oromoodhuma keessaa ba'anii Oromoo warri diigan maqaa adda addaa kennanuuf salphattuu hin taane waldaan Mancaa Tuulamaa Oromoon amantii kamiin iyyuu haa geggeessu hin kabajaaf. Waldaan Mancaa Tuulamaa Oromoon kamiyyuu siyaasa fedhe haa geggeessu siyaasa isaas hin kabajaaf. Inni sun hundumtuu
gocha ijoolleen isaa godhudha malee gocha macaaftuu lama godhu miti. Hundumaafuu gaaddisa ta'ee waldaan macaaftuu lama siyaasas amantis gosummaa Oromootiifis gaaddisa ta'ee Oromoo tokkoomsuudha kaayyoonsaa. Kaayyoon kun yoo Oromoodhaaf hin barbaachisa ta'e macaaftuu lama biyya keessatti dadhabne biyya alaatti jiraachisuun dirqama keenyas barbaachisaadhas itti gaafatamummaan seenaas nurra jira. Amaanaa nurratti nutti kenname kan fiixaan baasu galatoomaa.